Abbas Araghchi Raashiyaa dhaqee Ameerikaa himate. Israa'el waliigaltee dhukaasa dhaabuu cabsuun Libaanos keessatti namoota 14 ajjeeste. Biyyoonni lameen Israa'el fi Libaanos waliigaltee dhukaasa dhaabuu eebla 16 irraa ga'amee fi ergasii torbee sadiin dheereffame sarbuun wal haleelaa jiru. Bal'ina oduu akka taanutti isiniif qindeessina hanga xumura qophii keenyaatti nu faana bu'aa. Ashama akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya, namoonni chaanaalii kana haaraa taatan chaanaalii kana subscribe gochuudhaan hanga xumura qophii keenyaatti nu faana bu'aa. Ministeerri dhimma alaa Iraan Abbas Araghchiin gara Raashiyaa imaluun dura Oomaan daawwatanii turani. Oomaanitti ministeerri dhimma alaa fi aangawoota biyyattii waliin mari'ataniiru. Ministeerri dhimma alaa Oomaan Baadir Abdul Sa'iid gitaa isaanii kan Iraan Abbas Araghchi waliin dhimma ulaa Hormuz irratti mari'achuu ibsanii. Ergaa karaa X Twitter isaaniin dabarsanii itti gaafatamummaa fi mirga Hormuz irratti qaban dubbachuu ibsanii. Dippiloomaatiin olaanaan Iraan simannaa addaa Oomaan taasifteef galateeffataniiru. Abbas Araghchiin miidiyaa hawaasummaa isaanii irratti waa'ee daandii dooniiwwanii irra imalanii eeraniiru. Haasaa qondaalaa Oomaan waliin taasisan akkaataa nageenya imala galaana mirkaneessuu danda'u kan hammate ta'uu eeraniiru. Oduma wal fakkaatuun ministeerri dhimma alaa Iraan Abbas Araghchiin fashaluu marii nagaatiif sababni baay'achuu gaaffilee US dhiyeessite jedhanii qo'isa Raashiyaa gahanitti. Akka sayitiin Piitaarsbarg ejjetaniin Araghchiin dhimma waraana baha giddu galeessaa michuu isaanii Raashiyaa faana akka mari'atan himaniiru. Gabaarsi Parshaan Telegiraamii isaa irratti maxxanseen Araghchiin Islaamabaaditti kan jaarsummaa keessatti qooda fudhatan warra Paakistaan waliin mari'achuun gara Raashiyaa deemanii. Mariin Islaamabaad akkaataa marii nagaa itti fufuun danda'amu irratti kan xiyyeeffate jedhan. Waa'ee cufamuu ulaa Hormuz illee dubbatan. Nageenyi imala galaanarraa dhimma ijoo addunyaa akka ta'ee fi Oomaan dabalatee uloonni keenya dhimma waloo ulaa kanarratti nu waliin hojjechuu qabu jedhanii. Oomaanii fi Iraan jidduu dhimmoonni dantaa waloo hedduu jiru kan jedhan Abbas Araghchiin ulaa Hormuz irratti mariin dabalataa Oomaanii fi Iraan jidduutti akka barbaachisu himanii. Gama biraatiin ammoo Israa'el waliigaltee dhukaasa dhaabuu cabsuun Libaanos keessatti nama 14 ajjeeste. Aangawoonni Libaanos akka jedhanitti Israa'el osoo dhukaasa dhaabuu irratti waliigalameeru haleellaa raawwachuun namoota hedduu ajjeeste. Ministeerri fayyaa Libaanos haleellaa Israa'el dilbata kaleessaa raawwatteen daa'imman 2 fi dubartoonni 2 dabalatee namoonni 14 ajjeesuun akkasumas namoonni 37 madeessuu ibse. Sana dura humni waraanaa Israa'el gandoota kibba Libaanos hedduu keessa jiraattonni akka ba'an akeekkachiise ture. Jiraattonni hatattamaan akka ba'anii fi yoo hin ba'an jireenya isaanii irratti balaan akka ga'u ibse. Waraanni Israa'el kun kutaalee kibba Libaanos keessatti iddoowwan dhahannoo Hizbollaa adda baasuun haleellaa cimaa akka raawwate himeera. Hizbollaan iddoowwan kanneen irraa haleellaa diroonii raawwachuun loltuu isaa ganna 19 ajjeesuu fi ibse. Kana alattis Hizbollaan dirooniiwwan 3 gara Israa'el dhukaasuun kan ibse. Garuu dirooniiwwan kunneen osoo daangaa hin ce'in qilleensa irratti qolatamu hime. Biyyoonni lameen Israa'el fi Libaanos waliigaltee dhukaasa dhaabuun eebla 16 irratti ga'amee fi ergasii torbee sadiin dheereffame sarbuun wal haleelaa jiru. Gama biraatiin ammoo pirezidaantiin Doonaald Tiraamp dhukaasa sagantaa irbaataa Waayit Haawusitti qophaa'e irratti mudateen yaadda'ee akka hin turre ibseera. Sagantaa CBC waliin gaaffii deebii fi taasiseen hin yaaddoone jireenyi maal akka ta'e hubadheera, addunyaa maraatti keessa jirra jedhe. Miidiyaan US akka ibsetti namni dhukaasa bane dargaggeessa umrii waggaa 31 Kool Toomaas Aleen jedhamudha. Dargaggeessi kun miidhaa yeroo sana irra ga'een hospitaala yaalamaa kan jiru yoo ta'u wixata har'aa mana murtiitti dhiyaata. Abbaan alangaa waliigalaa US Tood Bilaanchi shakkamaan kun qondaaltota olaanoo US irratti xiyyeeffachuu ibse. Garuu kaayyoon haleellaa kanaa maal akka ta'e qolatamaa jira jedhe. Egaan kabajamtoota hordoftoota keenya oduun har'aaf qabanne kana fakkaata. Egaan oduu biraatiin hanga walitti deebinutti turtii gaarii isin jenna. Namoonni chaanaalii kana haaraa taatan chaanaalii keenya kana subscribe gochuu nu jajjabeessa. Subscribe gochuu hin dagatinaa isiniin jedha.